الحمد لله رب العالمين. الصلاة والسلام على رسوله الأمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، إن شاء الله obboleeyyan keenya, khutbaan teenya taarraan tanaa "لماذا تأخر"، maaliif booda aana، إجابة الدعاء عن العباد. Gabroota Rabbii kun rakkoo isaanii dhaabbattu ta adda addaa tana Rabbii isaanii numa kadhatanii, namuu rakkoo dhuunfaatii fi rakkoo walootiif "Yaa Allah" jedhee numa kadhataa. Maaliif boodaante qeebaltiin du'aayiidha? Maaliif boodaante? Kanaafuu insha Allah waan Rabbiin nu laaffise waliin wajjin laalla jechuudha. Gabroota Rabbii irraa hedduudha kan Nabiin keenya صلوات ربي وسلامه عليه ammaa dura dubbatee. Gabroota Rabbii hedduu jira jedhee maqaa dhawee jiru hedduudha. Akkuma gabrootan irraa nama osoo Rabbii isaarra kakatee dur hin jirree takka ammaan tana "Yaa Rabbi, naa uumi" jee, لأبره, Rabbiin isaa uumuu jira jedhe. Gabrootan irraa sanii jiraan siiraa keessa dhuftee jirti, hadiisaa Quraana keessatti dubbatamtee jirti. Duuba irraan tana zamana keenya kana keessatti maaliif ta'akkara taatee, ta'akkura ajaa'ibaa taatee maaliif argamtee? أيها المسلمون, yaa warreen Rabbitti amantan, إن الدعاء, du'aa'iin tun, هو, isiin, مفتاح الخيرات, bantuu gaarii hundaati. Waan gaarii ta'e hunda wanni gabrichi banatuun du'aa'idha jechuudha. Akkasumatti immaas cuftuu balaa hundaati. Du'aa'iin bantuu khayrii hundaati, akkasuma cuftuu yookiin difaa'a gootuu balaa hundaati. Duuba irra akkas ta'u jirti. Har'aan tan akkasitti nu argamu jirti. Namuu numa kadhanna, ijibbaata godhuma jira. Namni usu waan jiru maaltu akkasan dhabamsiisee? وبه, bar du'aa'ii tanaani, يجلب العبد, gabrichi harkata, الأرزاق, rizqiilee sababaa du'aa'ii tanaatiin hedduu harkata. Gaafa rizqiin qaqallatte, "Yaa Allah kiyya, gaasiin na soora, qallabni manaa dhume, yaa Rabbi, kunoo ni garta" jennaan, Rabbiin sumaaf hambuuse jechuudha. Duba irraan tana maaliif akka boodaante? وبه, bara ammaas du'aa'uma tanaani balaan adda addaa sirraa deebifamti. Balaan gurguddoo fi xixiqqoolleen isuma tanaan namarraa deebitiya. فإن من أعظم نعم المولى, bari irra guddaan ni'imaan Allahaan kun namaa kennu سبحانه وتعالى بسبب الدعاء, adaduma gabrichi du'aa isaa qulqulleessee, مخلصا من قلبه, dhuguma qalbii isaa irraa dhufte, ija booyaatiin itti citee, maal naan je'anii hunda duuba kaayee Rabbii isaatti citee, adaduma inni Rabbi kadhatuuni Rabbii rizqii gabricha bira guutaaya. Duuba irraan tana maaltu nu mudate? Rabbiin سبحانه وتعالى يفضل في العباد في الدعاء, du'aayii keessatti gabrootan isaa kana wal caalchisee jira. Nama jechuma tokko Rabbii isaatiin jee hogusuma Rabbiin isaa kennuu jira. Nama immoo du'aa'iinsaa isarraa fuudhamuu diduudhaan hedduu ta'aba addaa keessa seenaa jiru jira. Maaliif wanni kun ta'uu danda'e jennaan, Rabbiin سبحانه وتعالى du'aa'ii ni qeebalaa duratti, ni qeebalaa duratti firra kaayee ture. Maal jedhee? وإذا سألك عبادي عني فإني قريب أجيب دعوة الداع إذا دعان فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون. Gabroottan kiyya hogguu na kadhatan, ani isaan biraan jira, isaaniif dhiyoodha, waa lallabuu isaan hin barbaachisu, imaltuu fagoo bahanii na dhufuu isaan hin barbaachisu, isaan biraan jira. Kadhaa isaaniillee isaaniif owwaataadha. Kadhaa isaaniillee dafeetumaan isaanii deebisaa jira. Eenyu? Kadhaa nama dhugaan na kadhatee, mukhlisan min qalbii, dhuguma qalbii isaarraa kaateen, osoo fakkeessuu hin ta'in, akkanuma fafakkeesseetuma gartee du'aayii godhu jirra osoo hin ta'in, dhuguma qalbii isaarraa taateen gabrichi tokko kadhate taanaan, ujiibu da'wata daa abadan, numaan qeebalaa fi numaan owwaadhaa fi baallama seenee jira jechuudha. Ammoo akkaataan itti isaan jalaa owwaadhu, falyastajiibuu lii, dirqamaan ani itti isaan itti kenne haa hojjetan. Isaan haa owwaatanii, ani isaaniif hin owwaadha. Akkasuma walyu'minuu, haanatti amanan. Allahan kun isaan raazii, isaan du'aa'ii namaa qeebalaa tana dhugumaan qalbii isaaniitiin anatti amananii dhugumaan na kadhatanii jedhe. Hogguu san akkaanan isaaniin kennine haa laalanii booda jedhe. Kanaafuu ibaadallah, yaa gabroota Rabbii. Fasubhaanahu wa ta'aalaa, Rabbiin olaanaa ta'e arjummaa isaa qaba. Gara laafina isaa qaba. Rahmata bal'aa isaa qaba. Akkasumaa wajjiin immoo ja'ala su'aala abdihi, kadhachuu gabricha isaa ni godhe. Rabbirra waa barbaaduu Rabbiin ni godhe, haajaa isaa hunda akka isaaf guutamtu Rabbiin ni godhe. Du'aayii gabrichaa, gabrichi du'aayii godhachuu qaba qofa godhe jechuudha. Edaanuu Rabbii kana akkanuma cal je'eetiin isarra tiyya jirti hundinuu hiusee ta'a osoo hin ta'in, wanni inni sirraa barbaadu hulaa isaa dhadha'uudha jechuudha. Amma hulaa isaa dhodhooytee, yaa Rabbi, hulaatee duraan jira gaayi. Suma harkaa osoo si harkuu, yaa Allah, hulaatee duraan jira, kunoo na quba qabaadhuun gabricha bira taatu. Maaliif? Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa adaduma gabrichi Rabbii isaa kadhatuuni sawaabni gabrichaa heddummaa ta'e. Adaduma gabrichi Rabbii isaatti mammaraatuuni jaalalti Rabbiilleen isaaf guute, Rabbiin isatti if mi'eesse. Adaduma ati Rabbii kee kadhattuuni Rabbummaan kun sin mi'aawee, haedaa kadhaa tanaan kadhadhe malee tanarra hamtuutiin qaba tanatti himanne jettee, nama tokko hogguu bar bira dhayitee rakkootti himachuu deemtu, haajaa tarra hamtuu duratti himteeti garaa isa laaffisuu qabda jechuudha. Haajaa tarra hamtuu ta isa rifachiiftu himteeti garaa laaffisuu qabda waan ta'eef, Allah subhaanahu wa ta'aalaa gara laafaadha. Gaafa ati hulaasaa dhodhooytee, Rabbi tanaan barbaada jette, fayyibu, Rabbiin si owwaachuun hafinsan qabu yaa. فقد روى الترمذي عن نعمان بن بشير رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم، رسول ربي نجي، نعمان بن بشير كن صحابي كن نجي، مال جي؟ إن الدعاء، دعاء، هو العبادة، عبادة ربي. Hayda du'aa'ii godhattee yoo sii qeebalamuu baattes, ati ibaadaa goote jechuudha. Ati du'aa'ii godhattee waan san argachuu dhabnaanis ibaadaadhaa sii katabamte jechuudha. Argachuu qofa laaluu osoo hin ta'in ibaadaa dalaydee jirta. Rabbiin ammoo abadan nama gaarii dalage ani hadiyyeessuu duraan baallama seenee jira. Gaafa ati ibaadaa jajjabaatte Rabbiin sin hadiyyeessuu quba qabaadhu jechuudha. عباد الله، يا قبرة ربي، والمعنى، معنى دبي كان، أن ذلك أنك تتقرب إلى الله تعالى، gara Rabbiin dhiyaatta، بسؤالك، kadhaateetiin dhihaatta. Adaduma kadhaa heddummeessituun gara Rabbii dhihaatta. Akkasumatti immaas adaduma haajaa ta'e hunda Rabbiirra fiddee, haajaa ta'e hunda Rabbi dhageessisuu qabdu barbaadduuni, Rabbiin gartee gara keetiin dhihaatee si fuhaaya. Kanaafuu yaa gabricha Rabbii, wanni sirra jira ibaadaa Rabbiitti jabaachuudha, kadhaa Rabbiitti akkaan jabaachuudha. Maaliif jennaan, والعبد، gabrichi، عندما يسأل ربه، bakka Rabbii isaa kadhate hundatti، ويطلب، bakka barbaade hundatti، قضاء حوائجه، haajaa isaa hunda Rabbiin isaa furuu bakka barbaade hundatti. Fahuwa fi ibaadati Rahmaan, inni ibaaduma Rabbii keessa jira jechuudha. Ibaadaa Rabbii godhu jira. Ibaadatti yoo niyaa tolfatee, niyaa qulqulluudhaan, mukhlisan min qalbihi jalqaba jenne saniin, ibaadattiin jiraa niyatee dalage waan san taanaan, abadan Rabbiin haruma inni hin eegganneeni hundarraa cufa jechuudha. Eega inni ulaasaa dhadha'uu heddummeesse, haruma inni hin eegganneeni Rabbiin irraa cufaa yaa subhaanahu wa ta'ala. Maaliif jennaan, anna du'aa du'aa'iin tun ibaadaadha eega jenne, dhugumaan ibaadaadha itti amanuun dirqama. Ibaadaadha akkanumatti astaghfirullah astaghfirullah qalbiin bira hin jirree fi takkittii salaata boodaa tanaa kara biroo laalaa quba kana hafarsinee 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 olii osoo hin ta'in, subhaanallahi walhamdulillahi walaa ilaaha illallah wallahu akbar, subhaanallahi walhamdulillahi wallahu akbariin ati jettu tan qalbii teetiin bira jiraattee mukhlisan min qalbii taanaa, wallahi ibaada asuma keessa Rabbiin haajaate hunda sirraa fura. Rabbiin ammoo subhaanahu wa ta'ala laa yaqbalu, hin qeebalu, an qalbin ghaafil, qalbii dagattuu taate takka salaataa ofirrumaa kan nutti jite, qaamnummaan isa maddii jiru isa tuttuquudhaan isa yaadachiisee waliin oofu osoo hin ta'in, mukhlisan min qalbii hin geggeesse taanaa, wallaahi Rabbiin kadhaa teenya takkallee gannuu deebisuurraa hafinsan qabu yaa. والمعنى معنان أنك أتي تتقرب إلى الله غير ربي هاتا خلالان غير ربي هاتا جتون ati qalbii teetiin bira jiraattee, Rabbi fuulduraan jira, Rabbii kiyyattiin himachuu jira, akkasuma naa qeebalamuun siidhaa dhugaadha jettee taruma jettu sanutti ichi kennuudha jechuudha. Abadan irraa dhabeen galuu itti murattee ichi kennuudha. وقد جعل سبحانه وتعالى، ربين أولانا تيني قده gabrichi Rabbii isaa kadhachuu dhabuu ni godhe mazmuuman, haala hamaa fokkataadha godhe. Faqad dammahu, Rabbiin ni eeybeyse, honga geensa eeybaati eeybeyse, ni eeybeyse Rabbiin. Anwaa agarteen maan tana dammiirra anwaa gosoowwan waatti eeybeysanirraa takka du'aayii dhiisuutti Rabbiin itti eeybeyse hin garre. Kamaa qaala ta'aalaa: وقال ربكم ادعوني أستجب لكم. Rabbiin keeysan ni jedhe, na kadhadhaa isiniifin qeebalaa jedhe. إن الذين يستكبرون عن عبادتي سيدخلون جهنم داخرين. Warreen ibaadaatti jirraa boonan, na kadhadhaa jeeti isiniifin owwaadhaa, na kadhadhaa jeeti. Ammoo warreen ibaadaatti jirraa boonan jedhaan du'aa'ii baana, du'aa'ii kiyya kadhachuurraa warreen boonanii danta dhabummaan akkanumatti kuma harkan goggodhan, nuu nagaya bahuudhaa miti, ganaan jahannam isaan naquu ta'aa je. Xiqqaatu haala ta'an jechuudha. Sababuma Rabbi kadhachuu dhiisuutiifuu ibidda seenuurraa hafinsan qabuudha. Maaliif jennaan, istikbaaraatti keessa jira waan ta'eef jechuudha. Rabbiin kun gaccabaatiin kadhadhaa osoo jee jiruuti isa kadhachuu dhiifte waan taate, boonaatti keessa jira. Rabbuma kanarraa boonuudhaatti keessa jira waan ta'eef, warri boonu immoo xiqqaatanii jahannam seenuu ta'anii quba qabaadhaa jeeti osoo duniyaarra jirtanii if dhaqqabaan jechuudha. Kanaaf ibaadallah, yaa gabroota Rabbii, بل إن الله تعالى، ربي أولانا يغضب على العبد، gabricha ni dallana bar، إذا ترك العبد دعاءه، gabrichi hogguu isa kadhachuu dhiise, akkanuma caljee hogguu gabrichi Rabbi kadhachuu dhiisee irraa caljee, Rabbiin irra dallane, itti aareetu jira. Waan inni quba dhabaan akkanumatti jujjuusan dhagahu namatti aarte tokko bar waan fedhe himaa oolu gurraa itti hin qabdu. Rabbiinis abadan gurratti hin qabu. Maaliif jennaan, waan inni tahe beeka, sadarkaa inni irra dhaabbatee Rabbuma isaa kanaa kadhachuu jiru Rabbiin ni beeka jechuudha. Kanaafuu maal godhare? Khalaas, irra dallanee jira waan ta'eef jechisaa fudhataman qabu yaa. Rawaahu Tirmiizii, hadiisa kana Tirmiizii baase, Ibnu Maajah illee baase, Ahmad illee baasee jira. Wasahahahu Albaanii, حديثني صحيح تون في السنقب. يا عباد الله، يا قبر الرب، فإن الله سبحانه وتعالى، الله كن هو القادر، إسا دندات بر، على جلب جميع المصالح، شوف وان غاري تي ربي سر ولك أبو دنديا. لا lubbuun namaa tuwwama gaarii ta'e, hamtuu ni jibbiti, rakkoos hin feetu, cinqii hin dandeenyu qalbiin namaa. Laakiin ammoo Rabbiin cufa. Cufa waan gaarii tahe sirra walin qabuu ni dandaya. Wa dafi'i jamii'il madaarri, waan si dararaa hundaahuu Rabbiin sirraa deebisuus dandayaadha. Laakiin ammoo kana hunda dhabuun kee bitarki du'aa, du'aa'ii dhiisuu keetiini malee. Laal, sumaat du'aa'ii dhiise malee, yoo kophaa kee Rabbiif achi baatee tanaas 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 jettee Rabbitti himatte, wanni si cinquu takkallee nuu sirraa deebiti, wanni gaarii jaan sirra wali qabamti, cinquma waan jaanu takkallee hin dhageessu jechuudha. Jiruu tee hanga jiraattu keessatti gabricha Rabbii kana gahaa taateetuma jiraattaa. Maaliif jennaan, kamaa qaala ta'aalaa, akka Rabbiin olaanaa ta'e jeeku. وإن يمسسك الله بضر فلا كاشف له. Hamtuu takkaa yoo Rabbiin si tuqe, mee eenyu sirraa deebisa? Illaa hu, Rabbi malee. وإن يردك بخير، yoommoo Rabbiin gaariidhaan si fedhe hoo، فلا راد لفضله. Si jibbanii miti, siin oodanii miti, kopha si baasanii miti. Hanga feetee namarraa gargabbayi, Rabbuma keetii wajjin hariiroon ta'e cimtuu taanaan, kheyri Rabbiin si katabe abbaan fedhe sirraa deebisuu hin danda'u. Osoo ni jaaranii fi bahanii jaaranii sirraa cufuu hin danda'anii. Ammoo yoo ati hariiroon teetii fi tarabbii du'aa'iidhaan waliin jiraachuu baatte, ni kadhatanii miti. Hanga feete waliin qabamni fedhe haa kadhatu, waa takka hin jirtu jechuudha. Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa tola oolina isaa nama fedheef kenna gabroottan isaarraa, akkasumas rahmata nama fedheef godha. Inni ghafuurur rahiim waan ta'eef jecha gabroottan isaarraa nama fedheef rahmata godhaa. Sanirraa Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa ammoo wanni je, namni na kadhate tola oolina kiyyaa fi rahmata kiyyaa fi araarama kiyyaa walin bahee. Yommuu du'aayii dhiise, isumaatu ifoon geessee quba qabaadhaa. Ibaadallah, yaa gabroottan Rabbii, ولو أنه، osoo sha'aniin ilmi namaa tokko waliin qabamee abaluu kana milkeessina jee, hanga fedhe osoo waliin qabamee milkeessuu hin danda'an, waan Rabbiin isaa katabe yoo taate malee. Abaluu kana gararraaf hanga fedhan osoo waliin qabamanii makrii addaa si yaadaniis, sitta hin dandeessu yoo Rabbiin si katabe malee. Maaltu jira hadiisa keessatti? Hadiisul qudsii keessa maaltu dhufee jira? يا عبادي، لو أن أولكم وآخركم وإنسكم وجنكم قاموا في صعيد واحد، osoo gartee jinniin hundinii fi insiin hundinuu dirree bal'oo takka keessa bahanii dhaabbatanii na kadhatanii, cufa isaaniitiifuu kadhaa isaanii ta adda addaa isaaniif kenne, insii fi jinnii guutuu san adda addaan kadhaa isaanii takka takkaan kenneefi، ما نقص ذلك مما عندي إلا كما ينقص المخيط إذا أدخل البحر. Hamma yogguun ilmee bishaan bahara tuutii keessa akka gakkaayanii ol baasan, jiidha ilmee irratti, jiini ilmee bahar san bahar seentee ilmee irra jiidha hafusan, hanga takkallee dhirrisan jee waan na bira jirurra. Kanaafuu Rabbiin subhaanahu wa ta'ala arjummaa naa qaba, bal'ina naa qabaatii, فادعوني، ana kadhadhaa jee jechuudha. Ana kadhadhaa, cinqiin isinirraa deemti, wanni rakkoo jaan takkallee isinirraa deemti, ana kadhadhaa tanaaf jee jechuudha. عباد الله، yaa gabroota Rabbii، والدعاء، du'aa'iin، باب، hulaa takka guddoo، من أبواب تفريج الكربات، hulaa guddoo takka tayyu ati isii saniin seente waan cinqii jan hundaa'u sababa isiitiin sirraa deebisu du'aa'iin. Akkasuma ammaas hulaa guddoo takka ta hogguu atichiin isii ol seente haajaan ta'e hundinuu sii guutamtu. فكم من مريض، mee dhukkubsataa meeqaa meeqaa jira، شفي، kadhine، بالدعاء، بسبب الدعاء، sababaa du'aa'ii adda addaa obboleeyyan isaanii yookaan hiriyoowwan isaa isaa godhuudhaan nama meeqaa dhinee jira jedhe. وكم من مكروب، rakkataa meeqaa jira، ومهموم، yaaddawaa meeqaa jira، kan irraa deeme همه، yaadni isaa kan irraa deeme، بسبب الدعاء، sababaa du'aa'ii gabroottan isaa godhaniin nama meeqarraa dubbiin sun deemtee jirti jedhe. وكم من فقير، hiyyeeysa meeqaa jira، أغناه الله تعالى، kan Rabbiin isa duroomse. Bisababi du'aa'i, sababaa du'aa'ii gabroota Rabbii isaa godhaniin nama meeqaatu ol kutee jira jechuudha. Osootuma namni hin agarre kan Rabbiin ol kuchiisu nama meeqaa jira. Atuu yoo laalte tokko tokko numa gartee jechuudha. Wakam min ghaa'ib, aboo waan fagaate, gabricharraa waan fagaate hunda yookaan gabricha fagaate hunda meeqaa meeqa ka dhiyaatee jira, sababaa du'aa'iitiin ka dhiyaatee jira. Kanaaf ibaadallah, wani nurra jiru yaa gabroota Rabbii, Rabbii keenya haa kadhannu, ibaadaa Rabbii tana haa jabeessinuu yaa. Biddu'aa'i, du'aa'iidhaanii cinqiin hundi sirraa furamti, du'aa'iidhaanii rizqiin hundi sii bal'atti. Akkasumatti immaas sababa du'aa'iitiin umriilleen barakaa sii harkatti, umriin teetilleen barakaa siif harkatti. Wakam min daallin, jallataa meeqaa jira, munharifin, ka bakka takka sabaata hin qabne meeqaa jira, raja'a, ka deebi'e, ilaa xariiqil hidaaya, gara karaa qaceelloo ka deebi'e meeqaa jira, bisababi du'aa. Aboo Rabbi si haa qaceelchu eega ja'aniinii booda meeqaa meeqa ka qaceelee jira. وكم من ميت في قبره يحتاج إلى الدعاء، nama meeqaa jira ka gaafa du'ellee qabrii keessa gaafa jiru du'aa itti haajamaa tahe, Rabbiin du'aa'ii warri hafe isa duubaa godhuun kan Rabbiin balaa adda addaa qabuma san keessattuu irraa cufu hedduudhaa jira jira. Akkasuma أو رفعت درجته بالدعاء، kan darajaan isaa sababa du'aa'iitiin ol fuudhamtu meeqaa jira. Ilmoon qajeeltuun faana haadha abbaa isaa isa dura kadabre, "Yaa Rabbi, cinqii azaaba qabrii irraa laaffisi, yaa Rabbi," kana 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 jennaan Rabbiin achumatti gartee irraa oofaa jira. Kanaafuu عباد الله, yaa garoota Rabbii, فإذا تركتم, hogguu dhiiftan, عبادة Rabbii tana hogguu dhiiftan, وإنما عليك, bar kasirratti الوبال, sheenumaa sitti argamuu ta'a qofa qabadhu. Akkasumatti maal, والهموم, yaaduma adda addaa sibba nama gaafa du'aayini, والأحزان, yaada xixiqqaa fi gurguddaa hundaa sibba nama. فعليك, sirratti haa jiraatu, برفع يديك, harka kee ol qabdee, إلى السماء, gara samiidhaa ol qabdee, "Yaa Rabbi, yaa Rabbi, yaa Rabbi takkanaa, yaa Rabbi takkanaa, yaa Rabbi takkanaa," jettee kadhachuun sirratti haa jiraattu jedhe. Gara Rabbii tawassula seenuun sirratti haa jiraattu. بأسمائه الحسنى, maqaalee isaa gaggaarii saniin isarra tawassula seenuu yaa gabricha Rabbii sirratti haa jiraattu. Maaliif jennaan, Rabbiin سبحانه وتعالى adadaati kadhattuuni Rabbiin balaa hunda sirraa deebisa waan ta'eef jechuudha. Du'aayii akkam faa kadhatta jennaan, "اللهم, yaa Rabbi, siin kadhadhaaniin kun, أن تجعل القرآن ربيع قلبي ونور بصري وجلاء حزني وذهاب همي إلا أذهب الله همه وأبدله مكان حزنه فرحا." Du'aayii kana tanaan kadhannaan bakka sanii Rabbiin gammachuu isaa buusu malee waan taane. Kanaafuu yaa gabroota Rabbii, Rabbiin سبحانه وتعالى ma'asuuraata du'aayii ka adda addaa karaa nu godhee, "اللهم إني أعوذ بك من الهم والحزن والعجز وأعوذ بك من العجز والكسل وأعوذ بك من الجبن والبخل وأعوذ بك من غلبة الدين وقهر الرجال." Yaa Rabbi, itti mugoonni namaallee narra heddummaachuu narraa qaba. Yaa Rabbi, rizqii tiyyallee naa bal'isi. Yaa Rabbi, gartee yaada kiyya hundaa wal naa qixxeessi. Hifannaas narraa qabi, dadhabbii narraa qabi. Bakiilummaa fi doyummaa adda addaallee yaa Rabbi na keessaa baasi. Dhiira keessa xiqqaachuullee yaa Rabbi narraa baasi. Namaa gad ta'eetuma akkanuma nama tokko kan waraana dhiisanii bira kutan ta'uurraa yaa Rabbi na baasi. Dhiira dhugaa kan Rabbiin سبحانه وتعالى rijaala jedhee yaame yaa Rabbi na godhiin gabricha bira taatuudha. Kanaafuu yaa gabroota Rabbii, ati yogguutiin fi du'aayii Rabbii kan qabatte abadan Rabbiin si natiyyeessu kuma qabaadhu yaa. Akkasuma yaa nama mugoonni irra heddummaate, yaa nama cinqiin itti jabaattee deeyniin namaarra heddummaate, du'aayii heddummeessi. Du'aayii Rabbii tana heddummeessi. Yaa Rabbi, اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا. يا رب نرى لافس. Yaada kiyya kanarratti heddummaatee na hagooge kana narraa saaqi jettee Rabbii kee kadhachuu yaa gabroota Rabbii anaa fi sirratti taala jedhu. ولذا كان النبي صلى الله عليه وسلم خنافو نبي ربي صلوات ربي وسلامه عليه يدعو الله تعالى في كل أحواله حال سامد كيستي نبي ربي خرب خرط تهي إذا دخل المسجد هو السيني وإذا خرج هو بيت مسجد رب مخرج وإذا ركب دابته yaabbii isaa hogguu yaabbates Rabbi kadhata. Haala musaafirummaa deemu deemutti illee gizee hunda Rabbi kadhaan dhiisu jechuudha. Kanaafuu yaa gabricha Rabbi, Rabbi kadhachuun nurratti haadhaa jedha. Akkaan Rabbii kana kadhachuudha qabna, Rabbii kana waywaachuudha qabna. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد، عباد الله، يا قبر ربي، du'aa'ii Rabbii keenya hogguu kadhanne Rabbiin keenya nuu qeebaluun haqiiqi. Ammoo yoo nuu qeebalamuu dhabde numaatu sharxii isii dhiisee jira jechuudha. Sharxii itti Rabbiin itti na kadhadhaa jee dhiisee dhiisnee jirre jechuudha. Du'aa'iin akkamii sii qeebalamti yaa gabricha Rabbii? Siin qeebalamtu إلا مع الشروط, sharxii isiin qabduun maletti siin qeebalamtuu jedhe. Kanaafuu شروط إجابة الدعاء, sharxiin du'aa'iin namaa qeebalamtuun, أيها المسلمون, yaa warra Rabbitti amantan, اعلموا, beekaa, رحمكم الله, أن للدعاء شروطا وآدابا. Sharxiidha qabdi, naamusatti kadhatan qabdi. Maas naamusatti kadhatanis qabdi. Sharxii isii sanii yoo kadhatte Rabbiin itti sii qeebaluu jira jedhe. Suntamii jennaan, حتى يكون, akka du'aayin tee taatuuf jecha, مستجابا, qeebalamtuu akka taatuuf jecha sharxii ati guutuu qabdu jiru. ومن هذه الشروط والآداب, سنرى الإخلاص, ati qulqulleeysuudha. Du'aa'ii tana gizee kadhattu dhuguma sanii qulqulleessitee Rabbii kee kadhachuu jechuudha. كما قال تعالى: فادعوا الله مخلصين له الدين ولو كره الكافرون. Qulqulleessi Rabbii kee kadhadhu, Rabbiin siif qeebala. Kalamaffaadha ammoo طيب المطعم, shartiin du'aan sirraa qeebalamtu nyaataa dhugaatiin ta'e halaal ta'u, nyaataa dhugaatiin ta'e halaal ta'u. Yommuu nyaataa dhugaatii ta'e qulqulleessitee waan nyaattu tana fattashtee dabaasuu baatte ifuma si gaalta malee Rabbiin si gaaltu, Rabbiin sumaaf qeebala du'aa immoo. Laakiin du'aa sii qeebalamuun halaal nyaachuudha. Halaal nyaachuu fi halaal dhuguun, halaal dalaguun من أسباب قبول الدعاء, sababaa takka tan itti du'aan sii qeebalamtuun irraa tahaadha jechuudha. Nabiin keenya صلوات ربه وسلامه عليه maal jee? Istijaabaan du'aayiidha, namni du'aayii narraa haa qeebalamtu kajuu tahe hin nyaatin halaal malee hin dhugin, ولا يشرب إلا حلالا, ammaas halaal malee hin dhugin, ولا يلبس إلا حلالا, halaal malee hin uffatin, وليبعد, haa fagaatu, عن الحرام, haraam waan jedhan irraa haa fagaatu. Gaafa san du'aan isaa lama guutu jechuudha. كما في صحيح مسلم من حديث أبي هريرة رضي الله عنه: ثم ذكر الرجل يطيل السفر أشعث أغبر أغبر يمد يديه إلى السماء: يا رب، يا رب، ومطعمه حرام ومشربه حرام وملبسه حرام وغذي بالحرام فأنى يستجاب له. Gurbaa tokko ka imaltuu dheereysu, ka mataa gaffaa, ka qaama dhukkee kakkasii wajjinuu nama rakkataa fakkaatu, ka harka isaa ol qabu gara Rabbii, kan du'aan isaa irraan fuudhamne, haala inni wanni nyaatuu fi wanni dhuguu fi wanni uffatuu fi wanni dheengiyyameelleen haraam haala taateen ka argame tokko dubbatee jira. Kanaafuu edaa waan haraam nyaachuun, uffachuun, dhuguun, dalaguun sababaa du'aayii akkaataa du'aayin itti namaan qeebalan nama ta'a jechuudha. Kanaafuu عباد الله, yaa gabroota Rabbi, وهنا, asitti immoo waatu jiraa quba qabaadha. Maaliif jennaan, وإنما على العبد, gabricharra akka jiru immoo, أن يفتش رزقه, rizqii isaa kana fattashuu qaba. Rizquma Rabbiin hoodho jeentan, rizquma Allahan kun hoodho jeenitti kenne tanaawu fattashuun dirqama gabrichaati jechuudha. Kophaa isaa taa'ee, yaa Rabbii kiyya, anaatu gabricha kee ka dhugaa ta'e rizqii tana haga godhate moo lakkii tolu oliidhuma keetiin na kennite moo tanaa waa fattashu deebi'ee ammaas. Dhiiroo halaali moo haraami? Eeysarraa dhufte? Bakkarraa kaatee dhuftees? Yaa Rabbii kiyya je'ee Rabbii isaatiin wal gad taa'ee haa fattashuumi. Maaliif jennaan wa in araada yoo fedhe an yustajaaba du'aa'ahu. Du'aa'iin isaa isaa qeebalamuu yoo fedhe haa fattashuuhi. Kanaafuu ibaadallah yaa gabroottan Rabbii. Rabbiin keenya subhaanahu wa ta'aalaa ajaja tokkollee waan baafne baasee hoo ajaja bu'aa nuu qabu malee hin baafne jechuudha. Ajajni bu'aa nuu qabu osoo asirra jiruu rizquma tanaa'uu yoo fattashnee haraamii fi halaal ta'uu isii gargar baafne if dhaqqabna duniyaa irratti. Gaafa gakkunne immoo dhaqqabamuun ni jabaatte waan ta'eef. Kanaafuu ayyuhal muslimuun yaa warreen Rabbitti amantan inna Allaha ta'aalaa Rabbiin olaanaa ta'e yastajiibu ni qeebala liman yashaa'u nama fedherraa qeebala du'aa'ii isaa ammoo laakiin kan Rabbiin irraa qeebalu haraam eeggachuu halaal tiikfachuudhaani Rabbiin sii qeebalaa jedha. Kana jechuudha. Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa Bal iyyaahu tad'uuna fayakshifu maa tad'uuna ilayhi in shaa'a wa tansawna maa tushrikuun. If irraanfataan deemu osoo hin ta'in an waan isin na kadhattan hunda isinii kennuudhaafi isin jiraachisuu keessattiin taha je'eeti ammoo irraanfata dhiisaa. Hujii dalaydan hujii irraanfatamtuu osoo hin ta'in hujii bareedduu, hujii fattashii qabdu, hujii gallaalinsa qabdu dalagaa jedhe. Kanaafu faradda ijaabata du'aa'i deebi'ee immoo Rabbiin walumaa galatti akka aayata kanarraa fudhannetti Rabbiin ni deebise qeebaltii du'aa'iidha ilaa mashi'atillaahi. Mashiyaasaatiin Rabbiin sii qeebala jechuudha. Ee laal, adada ati halaal nyaatteen, adada ati haraam eeggatteen sharxii godheeti firraa kana dhiisaa je'e, ammoo mashiyaa isaa jala galche deebi'ee ammaas. Isinii qeebaluun kiyyaas mashiyaa tiyya, isinii kennuun kiyyaas mashiyaa tiyyaa quba qabaadhaa jeeti ifitti erkise jedhe. Annahu subhaanahu huwa al-khaaliqul mudabbir. Wanni kana godheef maali? Isaatu nu uumee beeka, waan nuti taane nu beeka jechuun waan nuu kennu san isaa beeka waan taateef isaa uume, isaa garagaggalcha. Li'amri haadhihi al-kawni, amrii kawmii tana hunda Allah garagaggalcha, tanaaf mashi'aa isaa jala galcha jechuudha. Wahuwa al-aliimu isaa beekaadha. Bi'ahwaali ibaadihi haala gabroottan isaa hunda isaa beeka waan ta'eef mashiyaa isaa jala galcha jechuudha. Maaliif jennaan dalagaan teenya jannata nu dhaytu mashiyaa isaatiin seenna jechuudha. Du'aa'iin teenyas ajaja isaa godhuudhaan Rabbiin mashiyaa isaatiin waan nuti kadhanne san hundaa'uu nuu qeebala. Kanaafuu ibaadallah yaa gabroottan Rabbii Rabbii keenyaa sodaannu haa gabaabbannu. Yaa gabricha Rabbii aqsir gabaabbadhu an fi'lil muharramaat waan haraam ta'e dalaguu irraa gabaabbadhu mee waan haraam ta'e irraa dhiisi irraa gabaabbadhu wa fi'lil khayraat gaarii dalaguu irratti deemi malee haraam dalaguu irraa gabaabbadhu akkan taaneef jecha cinqii adda addaa keessatti kan taane jechuudha. Rabbiin keenya subhaanahu wa ta'ala waan irraa si dhoorku tana kheyrii isii beekeet irraa si dhoorka haala isiin sun sii gaarii taateen irraa si dhoorka jechuudha. Maaliif waqaala ta'ala fa'asaa an takrahuu shay'an isin dhugaadha waa takka jibbuun dhugaadha ويجعل الله ربي godhuun dhugaadha immoo fiihi khayran kathiira gaarii hedduu keessatti sii godhuun dhugaadha jechuudha. Waan irraa laaltu si dhoorku sun siif hamtu fakkaatti, ammoo isiin gaarii sii qabaatteeti Rabbiin ni beeka waan ta'eef gaarii santu siif gaariidha jeeti sanirra si kaasaa jedha. Faqad yad'uu ni yaame Rabbiin gabricha razzaquu ni yaame hulaa isaa dhandha'uutti yaame Ammoo namni booda aane, hulaa isaa dhandha'uu irraa namni booda aane, isumaatu if miidhe malee Rabbi waan godhe hin qabu jechuu akkasumaan hime jechuudha. Akkasumatti Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa eegana kadhattanii booda immoo sharxii du'aan isinii qeebalamtuu irraa tarku ta'jiil jerjerfachuuf irraa dhiisaa jedhe. Eega Rabbii kee kadhatte hin jerjerfatinii Rabbi dabarfatteef irraa dhiisi. Kennite jechuun bakka sadiin qoodamti. Ammas sii deebi'uu, balaa addunyaa sirraa deebisuu, qiyaamaa ol sii kaayamuu. Kanaafuu jerjerfattee kadhadha kadhadha waa naan qeebalamtu jettee cinqii addaan arginii jedhe. Kanaafuu. Wa minhaa anna al-abda, gabrichi immoo, qad yasta'jilu, dhugaa ni jerjerfata, akkasumaanuu fayuhrimu, ni hongawu, ijaabata du'aa. Kadhadha kadhadhaa Rabbiin naan qeebalu jennaan, khalaas, qeebaltiin isaanii jabaatte waan ta'eef, inshaa Allah Rabbiin keenya subhaanahu wa ta'ala nuuf qeebala. Qeebalaadha du'aa'ii gabrottanii, qeebalaadha maa lam yasta'jil, waan hin jirjirfatinii jedhe. Kanaafuu ibaadallah, yaa gabrottan Rabbii, Rabbi du'aa'ii teenya nurraa qeebalu. Nas'alu Allah al-azim an yanfa'ana jamii'a bid-du'aa wa an yanfa'a du'aa'ana abwaab as-samaa. هذا صلوا وسلموا على المبعوث رحمة للعالمين. اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم في العالمين انك حميد مجيد. ربنا آمنا بما انزلت واتبعنا الرسول فاكتبنا مع الشاهدين. ربنا اصرف عنا عذاب جهنم، ان عذابها كان غراما، انها ساءت مستقرا ومقاما. ربنا اتنا في الدنيا حسنة وفي الاخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد.